kitaaba kuusaa walaloo ija nan bu'in jedhu keessaa mata duree mana kitaaba koo jedhu jalaa kan fudhatame. Abbeeraan abbaa koo gadaala margeera, jireenya qofummaa ogummaan darbeera. Gadduu sitti tolus ni kolfan taphataa nu argachuu isaatiin gammadee jiraata. Kamisa tokko ka'ee mana dhaqe, of gatee rafeera waraqaa lafa naqee. Kuusaa yaadannoo isaa dachee boraafatee ciisa. Fuudhee lafaa ol kaase, fuula dachee jiruun diriirse, walaloo kanaa gadiin dubbise. Osuma laphee koo keessatti jiraattuu olaantee, fooyya'insa wal keenyaaf narraatii godaante. Yaaddoon na rakkise baay'een si dheebodha, laphee koo onsite maal akkaman godha. Ijji koo fannifamtee lapheen koo kara deema, taa'us ciisus ka'us tokko anuman jeeqama. Yoom nuftii sammuu koo yoom jedheen beellamaa anumarraa biiftuuf jedha. Karaa maalii eegaa jaarsi karaa fixe? Gaaffii jedhutu na keessaa firixe. Biiftuus soquuf yaadaan finxiriire, gaaffii qofaatu na dura diriire. Dubbiin akkas ture. Wasiillee abbaa koo ulanni warra gaamoo, jaarsi barkumee dhalataan barjaanoo. Umurii isaa guutuu kaayyoodhaaf jiraate, qannoo fi qananii biiftuu fursee laate. Mallattoodhaaf taa'ee yeroodhaaf hin kaane, qubataa haalaa ni abaqii hin taane. Collummaa wareeree geengoo kuteen ba'a. Ilaalcha ganamaan biiftuu fagootti millata, bakkuma kolleessaa ture eeguu filata. Biiftuun jaalalleensaa ganamaa fagootti jala hafte gara laga gamaa. Dhuftiif haftii ishee adda baasuu dadhabee, akka eegee jirutti abba sadii kakkabe. Ilmoo bolaa malee ofiin horre dhala, biiftuu quuqxu eeguutti har'as qofaa gala. Biiftuun kee kofoo sarbaatti murattee, karaa fodda warra dhiyaannutti mul'atte, ati yaaduma kee qofaatti muddamte jedhanii itti amannaan. Badi bada soobduu qalqaltu, salphattuu falfaltu, qawduudhaan manatti galtu. Biiftuudhaaf umurii miti lubbuun wareega, irraatti bosusullee ani shumaneeka. Isheenis akkana eegdu beeka. Koo fagoo jiraattu iyyuu harka ormaan galtu, abbaa manaa jala teessee sanyoodhaaf hin haftu. Lubbuu kee jaalatta taanaan naaf badii haa falfaltu jedhee ofirraa ari'ate dallanaa. Biiftuu isaa irrayyuu ni amana. Biiftuun cinaachaa si baate kan cirrachaa taate, isheen as hin quuqxu ati isheetti hin siqxu. Balballi kee cufaa galgalli kee qofaa, quxisuun si hangafe kee jaalattaaf. Bakka bu'aan qabdu akka namaa, maqaan kee si faana awwaalamaa, akkas ta'uun barduu alama. Eegdee siif gameeraa isheetti dhiisi, daartuu tokkotti si maxxansinaa jiraadhu callisi jedhanii gorsinaan irraa bu'ee kolfee jechaan isaan orfe. Aan daartuutti maxxanuun filadhu, biiftuu dhugaa dhiisee daartuurra qoorratti seen jiraadhu. Qofaan du'achiise jedhee gaggeessi jecha jabaan, jarris akka dubbii dhaban. Wasiillee abbaa koo inni kitaaba koo biiftuuf walaloo barreessee yaadannoo isaa irra teessise. Biiftuu, yaa biiftuu intalaa, yaa madda jaalalaa, waa baay'ee haasofne yeroo kee baatu. Anis asitti dalagee atis achi akka dhamaatu, dhumni keenya immoo miidhagaa akka taatu. Garuu hunduu ta'e nurkaa faallaa, adda adda fagaannee adda adda gala. Anammaa maqaan kee nama deessa ta'ee waraantoo dhuka keessa, ati garuu dubbattee laphee koo ergatte, damman gogne taatee lafee koo erbatte. Ganamaan hidda yaaftee keessa kootti mutte, bilbila onnee koo jecha addaan rukutte. Kanaaf siif sumaaf yaadni koos bututte. Anamma dulloome umuriin na deemte, rirriittaa baraanis jiruun kiyya eeltu. Kanaaf dhalootaaf hambisee imaanaa, du'a abbaa koon du'a dachaafadheefaan jedhee dubbate yaadasaa, murate garaasaa. Qubni isaa yaadannoo isaarra imaanaa ol keessee, dhaloota haaraadhaaf akkasiin barreesse. Ilaa goota ijji badde, garaa boo'ee gadde, mundii dubbiin sarde, qaalluu lukni jabe. Isintu wallaan dhaloota siyaanaa kanaaf fudhaa imaanaa. Achii dhuftee sorooraa har'an jallisiinaa, gadaa keessanitti madaan bal'isiinaa.
Rajalaan deemaa wal maddiin goriina. Kee abbaa keessanii adiyyoon godhina. Jaalalaan malee humnaa waliin mo'ina. Yaadala si'ana. Mee fudhaa himaan. Dhagaa hin karoofne yoo reebdan cirrachatu jasillit. Kaayyoo iddan qabne yoo deemtan kopheef koomee sinfita. Maqaa hamaa walirra naqa. Yaadaaf qaamaan wal miliqa. Namarraan si kurreen liqa. Kanaaf karoon daandaan maqaa. Hangafni abdii kutisuu dhimmee haa guddisu. Itisuun fakkii hangafa caalee haa margu lafa. Handaaraa mandaaraatti wal qalbiifadhaa. Wallaalaa deebifadhaa. Beekaa dhaggeeffadhaa. Safuunaa moo duudhaan isin haa tiksu. Hojiin keessan gaariin addunyaatti isin haa ibsu. Yaadala seenaa. Mee fudhaa himaanaa. Mana abbaan kee handhuure gubdeen qaqqaammatiin. Daangaa seenaa dur ture dhuufdeen ammaarratiin. Qaawwaa kee duuchuuf laafteen talbabbaay. Kaayyoo dhanquu baattee rafteen tasgabbaay. Maqaa bushaan sirratti hin galmaayin. Gurmuu bal'aan sababa keenya dhaayin. Yaadaloota seenaa narraa fuudhi maanaa. Namni maanaa baatu lafee lammii nyaatu. Walirratti hin booresinaa. Walirratti hin odeessinaa. Gaarummaa wal qibaa. Jabeessa wal irbaa jedhee dhaloota haaraaf kaa'e. Biiftuu isaa jajuu garuu ittuma taa'e. Otoo ishiin jiraatteen har'a anis akkas hin ta'u har'a. Otoo ishiin jiraatteen har'a anis akkas hin ta'u har'a. Barreessaaf seenessaan kanaa ol badhaadha.